Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade hadhaqu. Yoo barbaade Qilee hadhaqu, yoo barbaade Asmaraa hadhaqu, biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnu. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jirra. Caasaan inni diriirse caasaan nafxanyaati jenneerra waliigalleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko. Marsaa marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaa marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akka sanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abaluu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abaluu faatu naa qabsaa, abaluu faatu naa hooggana, abaluu faatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhalee uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade hadhaqu. Yoo barbaade Qilee hadhaqu, yoo barbaade Asmaraa hadhaqu, biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu.
Boris waan irra deebinee mari'annu Boris irra deebinee waan walitti himnu wantin amma haasa hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an Abiy Ahmed itu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisan bas Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u Abiy wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba deemuu qaba jirra caasaan inni diriirse caasaan nafxanyaati jenneerra walii galleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba isatutti mataadha namichi kun aangoo gadhiisuu qaba gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromo namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba gaafanni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu hamma achi geenyutti maal hojjennaadha hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe itti mudduudha maalitti muddina tokko marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama qeerroon marsaadhaan waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a al tokko gabaa lagachuu danda'a al tokko hiriira ta'uu danda'a akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u garuu Oromo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru akka Oromootti kan lolli nutti baname akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname falmachuu kan qabnullee akka sanatti gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abalufaatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha namni hiriira sii ba'u hin jiru namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaami gochuu danda'u nuyidha kan dandammachuu danda'u kanaaf abalufaatu naa qabsaa abalufaatu naa hooggana abalufaatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhale uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e kanaafi namni hundumtu deebii kennuutu irra jira inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise eessa dhaqa lafa barbaade hadhaqu yoo barbaade Qilee hadhaqu yoo barbaade Asmaraa hadhaqu biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni ni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba hila na dhaggeeffadhaa Oromoo wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu Boris waan irra deebinee mari'annu Boris irra deebinee waan walitti himnu wantin amma haasa hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an Abiy Ahmed itu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisan bas Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba deemuu qaba jirra
caasaan inni diriirse caasaa nafxanyaati jenneerra walii galleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaa. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko. Marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akka sanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abaluu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'aa gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abaluu faatu naa qabsaa, abaluu faatu naa hooggana, abaluu faatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhale uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufuu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade haa dhaqu. Yoo barbaade Qilee haa dhaqu, yoo barbaade Asmaraa haa dhaqu. Biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnu. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jirra. Caasaan inni diriirse caasaa nafxanyaati jenneerra walii galleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa
Oromootti bobbaase namicha nafxanya fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaa. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see gahuu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko. Marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akka sanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abaluu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan obarkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abalufaatu naa qabsaa, abalufaatu naa hoogganaa, abalufaatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhale uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade haa dhaqu. Yoo barbaade Qilee haa dhaqu, yoo barbaade Asmaraa haa dhaqu. Biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnudha. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jirra. Caasaan inni diriirse caasaa nafxanyaati jenneerra waliigalleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see gahuu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina?
tokko marsaa marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaa marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akka sanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abalu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'aa gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abalufaatu naa qabsaa, abalufaatu naa hoogganaa, abalufaatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhalee uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufuu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade haa dhaqu. Yoo barbaade Qilee haa dhaqu, yoo barbaade Asmaraa haa dhaqu. Biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnudha. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jira. Caasaan inni diriirse caasaa nafxanyaati jenneerra waliigalleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko. Marsaa marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaa marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname,
akka Oromiyaatti kan lolli nutti banan. Falmachuu kan qabnullee akkasatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abaluu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaan haa cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abalufaatu naa qabsaa, abalufaatu naa hooggana, abalufaatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhalee uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade haa dhaqu. Yoo barbaade Qilee haa dhaqu, yoo barbaade Asmaraa haa dhaqu, biyya Oromoorraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnudha. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jira. Caasaan inni diriirse caasaa nafxanyaati jenneerra waliigalleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko marsaa marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaa marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akkasanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abaluu faatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessuudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame
dhiirri dubartiin guddaaf xinnaan dargaggoon ituu hin hafin namni hundumtuu karaana cufamu gaafa jedhame sana hojiirra oolchuudha. Wanta walaayittaatti ta'e ergitaniitu. Abiddatti qabsiisanii kokkee qabaniitu guyyaa lama keessatti hidhaadhaa baafatan hooggantoota isaanii. Sabi Oromoo guddaadha. Akka kanattiin wal bira qabuu hin dandeenyu jechuu dandeessu. Oromoon gaafa jabaate kanuma kan Oromoos. Kompleksitii nu keessa jiru nuyidha kan overkaamii gochuu danda'u. Nuyidha kan dandammachuu danda'u. Kanaaf abalufaatu naa qabsaa, abalufaatu naa hooggana, abalufaatu qabsoo koo galmaan ga'a wanti jedhamu hin jiru. Oromiyaadhaaf Oromummaa kan dhale hawwii biyyoolessaa uummata Oromoo kan miidhatee dhale uummata Oromooti malee eliitii Oromoo miti eenyuun iyyuu miti. Inni kun gaafa nurkaa gatachamuudhaaf nutti duulamu diina keenya ka'ee kokkee qabachuu kan qabu hunda keenya abaluuf abalu miti. Barataadhaaf dhiifamee barsiisonni manatti galuu hin danda'ani. Biyya irra jiraatan hin qaban waan ta'e. Kanaafi namni hundumtuu deebii kennuutu irra jira. Inni kan biraan Abiy Ahmed namichi jedhamu aangoorra taa'ee nagaan Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Buqqa'ee baduu qaba namichi kun iddoo sanarra. Deemuutu irra jiraata aangoo gadhiise. Eessa dhaqa lafa barbaade hadhaqu. Yoo barbaade Qilee hadhaqu, yoo barbaade Asmaraa hadhaqu, biyya Oromoo irraa ka'uu qaba sirni inni dhaabe namichi kun mataan isaa ka'uu qaba. Hila na dhaggeeffadhaa Oromoo. Wanti kun Boris waan irra deebinee haasofnu. Boris waan irra deebinee mari'annu. Boris irra deebinee waan walitti himnudha. Wantin amma haasa. Hidhamtoonni Oromoodhaa hooggantoota dabalatee warri hidhamanii jiran illee gaafa hidhaadhaa ba'an. Abiy Ahmed ituu aangoorra jiru mariin taa'amu fudhatama hin qabu karaatti nu hambisa ammas. Abiy Ahmed gaafa aangoorraa kaafame duwwaadha. Oromoon biyya isaa dhaaluu kan danda'u, biyya isaa irratti maree taa'uu kan danda'u, Abiyyi wajjin mareen taa'amu hin jiru warra gumaati. Abiy aangoorraa buqqaafamee furuurfamuu qaba, deemuu qaba jirra. Caasaan inni diriirse caasaan nafxanyaati jenneerra waliigalleerra caasaan sun buqqa'ee baduu qaba. Isatutti mataadha. Namichi kun aangoo gadhiisuu qaba. Gaafa inni aangoorra jiru sanatu nuu ta'a kanatu nuu ta'a. Hooggantoota keenya wajjin mareetti hin jiru kun maree meeqatu taa'ameetu karaatti nurkaa gatate laa Oromoo. Namicha kana jala taa'ameetu kanaan dura dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf. Rakkinadha Abiy Ahmed maleessa fala miti. Mootummaa miti Abiy Ahmed shiftaadha. Shiftaa biyya Oromootti dhufe kan nafxanyaa Oromootti bobbaase. Namicha nafxanyaa fuuldura isa of keenyee inni wal gahii geggeessaa marii adeemsifna wanti jedhamu fudhatama hin qabu Oromoodhaafis hin ta'u. Isa har'aa miti laa isa borii dabaleen dubbataa jiran. Hooggansi Oromoollee gaafa hidhaadhaa ba'e. Abiyyi wajjiniin mareen hin jiru warra gumaati. Abiy iddoo sanaa ka'ee darbatamuu qaba. Gaafa inni achii ka'edha kan Oromoon iddoo see ga'uu qabdu. Hamma achi geenyutti maal hojjennaadha? Hamma achi geenyutti wanti nuyi hojjennu isa sila Profeesar Isqeel jedhe. Itti mudduudha. Maalitti muddina? Tokko. Marsaa marsaadhaan qeerrooni waamicha qabsoo waama. Waamicha qabsoo waama qeerroon marsaa marsaadhaan. Waamichi qabsoo kuni al tokko karaa cufuu ta'uu danda'a, al tokko gabaa lagachuu danda'a, al tokko hiriira ta'uu danda'a. Akkuma itti qeerroon biyyaa waammatedha inni kan ta'u. Garuu Oromoo biyyi kan nurraa fudhatamaa jiru hunda keenya irraati malee dargaggoo irraa qofa miti. Biyyi dargaggoo irraa fudhatamee buleeyyiidhaaf hafuu hin jiru. Biyyi dhiirota irraa fudhatamee dubartootaaf hafuu hin jiru. Akka Oromootti kan lolli nutti baname, akka Oromiyaatti kan lolli nutti baname. Falmachuu kan qabnullee akka sanatti. Gaafa qeerroon waamicha waamu fakkeenya hiriirri haa ba'amu yoo jedhame abalufaatu hiriira naa ba'a jedhanii balbala cufachuun gabrummaa ofirratti jabeessudha. Namni hiriira sii ba'u hin jiru. Namni bulee lafaa ka'uu hin dandeenye dhaabata qabatee ba'u ba'a gaafa jedhame gaafa qeerroon waammate. Gaafa qeerroon waammate. Karaan haa cufamu yoo jedhame